Harkafuni akan ditukar untuk saat atau sekiranya TV fiber raduan saat karena asin itu mau dojina nampu maka sosial macam murat nufana tak asin jernam. Mani mari na norom ya da bara baca tak kuma la mafi kuda shani fi beri bilion adi batu kofi shanta misa deti fi milion adi baca fi di demi segali on akara gof cafef kajil cun gebafa miti jeram. Mani mari bilci sa mo cuma na norom ya bara baca tak kuma la maf kuda shani fi beri bilion adi batu kofi shanta misa deti fi milion adi baca fi di demi segali fi kuma shani fi di basa di fi di bala mafi shan akara gof cafef kajil cun gebafa miti jeram. Mani maricham walgayi dile saddeta fage gisen wutine labsi badata dabalata bara kumala mafi kuda afrifi wutine labsi badata hojiwani motuma na noromia bara hoji kumala mafi kuda shani murtesun akara gauf tafef kajelche tijram. Mani maricham adolesa atoko bara kumala mafi kuda afri rati egali hanga watabaji sodoma bara kumala mafi kuda shani tikara watu bara badata atoko kesa tigali wan na norati argam degar sabasi motuma ferala rati argamu fi malaka madda kanin bro argam hoji lefi tajazila motuma na nechatif basi maramartu na notif bri bilena didemi saddeti fi milena iba jafi sagal tami sagali fi kuma iba shani fi sagal tami sadi fi iba afri fi saddeta mi sagal basi kapitala na notif bri bilena sodomi saddeti fi milena iba toko fafurtama fi kuma iba toko fturba fi iba toko fi jatami turba egar sa ane lefi bulci sa magalo tatif bri bilena sagal tami toko fi milena iba toko saddeta mi sagali fi kuma saddeti fi lama fi iba shani fafurtama mi sagal itin egan no na notif milena iba jawan magalati bri bilena iba toko shantami saddeti fi milena iba jafi di demi sagali fi kuma shani fi sadi fi iba lama fi shan akara gauf chafif kajilcu ragan communication na nechara argami nimulisam. Warana kabai Ethiopia ti batle kuda sagal la kopsisif karana gatin tumra tugo tsuraf motuman Ethiopia gare yango solano namota torobof ke saka bujarun hoji galchisu bekse tijra benya shiramu balne sakin disera. Warana kabai Ethiopia batle kuda sagal la kopsisif karana gatin tumra tugo tsuf motuman Ethiopia gare yango solano namota torobof ke saka bujare hoji galu bekse sera. Garen TPLF walin maria kakuda muijara mekun ministera mumme itiana fi ministera jala opodamak emakondonin kan durfamanida. Ministeri mumme abiyi Ahmed Torbe lama dura palama ratti waita dubbatan imma marin urani chatit umura gochu ratti kan ojiotu korean ijara me aldure wan koracha akka juru imani turan. Korean ojira wachif tu fi jiduga lesa parti biya bulca juru walgai wan waliti ansun ta en boda ipsa wita tabasen urani chikaranaga tumuri akka itikodamu murte suhime. Misien sagare amai jara mefi ministera ka kanta dokter Gedeon Timotheos akai maniti parti cika jelfama itin mari godu kope sera marin TPLF walin godamu kangam ta Afrika kofano godamu ta uakka kabus ejeno kabacu dokter Gedeon imaniru TPLF di makana ratifa tirebi ken nubatus amandru agam ta Afrika komacha turera talaya bana uganan TPLF dokter Debrasion Gabra Mikael amandru da abata motum mota gam to mani damalati da pledila dunyaf barre senin gam ta Afrika ergama dagam ta Afrika oleh segon obasan Joariro mume minister abi warin kaban ija syakin ilala jadani turan mari motuman kenya ajar summano kanuratir macuf kopi fi feda akka kabanis dokter Debrasion imani turan BBC na fan romo akka gabas eti namun ditorba motumma Ethiopia bakaboni mari kanuratti irmata jadanis tokofa presidenti parti badanina minister mume itiana fi minister ajala kantan oboda make makonnon lama fa minister akka dokter Gedeon Timotheos sadafa darktera ulan agensi tajajilana genyo de fanno fiti kabi yale sa opo tamas gentrune arfa fa yero amma ministera mumef gorsari mana genya ta un kam mudaman ambasada Redwan Hussein shana fa jaja republikan gardi kantrani fi yero amma modursa militer intelijensi kantan letenal general Biranu Bakala jafa tiana presidenti nano amara dokter geta cho jambari fi torba fa parti bi yabul cajiru ke setio kanada me giddu kala demokrasi kantan ambasada Rasan Abdul Qadir Faida. Universitin Rift Valley kampasi sadre gafarsa maka artis Hacaalun Desaati Moggaasu beekse tijiram. Sirnicha irrattis maatii jaalattoota akkasumas hayyootii fi deeggartoonni dabalatee barattoonni Universitii Rift Valley argamaniiti jiru. Uudii Muusaa achitti argamuudhaan balinasaa qindeesseera.
Sadarkaa idil addunyaadhaattin yeroo ilmaan Oromoo biyyoota garagaraa keessattin bifa adda addaatiin guyyaa qabsaa'u artisti Haacaaluu Hundeessaa itti wareegame yaadachuudhaaf 60 hamarra jiran kanattin kabaja guyyaa yaadannoo wareegama qabsaa'aa artisti Haacaaluu Hundeessaa sababeeffachuudhaan yuunivarsiitiin Rift Valley kaampaasii isaa Dirree Gafarsaa Burraayyuutti argamu maqaa qabsaa'aa qaalii Oromoodhaan artisti Haacaaluu Hundeessaatiin moggaasuu isaan pirezidaantiin yuunivarsiitii Rift Valley Dr. Ababaa Gammachuu Imaniiti jirum. Waggaa lamaa har'aa bifa hin beekamneen qaamaan hawaasa jaallatu, hawaasa jiraateef, hawaasa qabsaa'eef, hawaasa dhugaasaa baasuudhaaf kutatee jiraachaa ture keessaatii lubbuudhaan nu biraa boqotee jira. Lubbuudhaan boqochuun garuu wanta yeroodhaa yerootti haaraa ta'e laphee keenya keessaa kan hin banne seenaa jiraataa kaa'ee waan tureef egaa Haacaaluu Hundeessaa bu'aa qabsoo Oromoon waggoottan 50 oliif geggeessaa ture yeroo ta'u nuti warri har'a lubbuudhaan jirru akka carraa ta'ee kennaa Haacaaluun saba Oromoof kenne gumaachi Haacaaluun saba Oromoof kenne irratti gurraan dhaggeeffannee itti bo'arree itti kolfinee itti gammannee aadaa keenya duudhaa keenya afaan keenya seenaa keenyaaf maalummaa keenya isa daganne akka yaadannuuf isa fuulduratti immoo egeree keenyaaf akka karoorfannuuf warra lubbuun jiraatee dhaga'aa waan tureef rabbis carraa kana nu kennee bara jaarraa Haacaaluu Hundeessaa lubbuu lafa jiraate keessa warra jiraate ta'uu keenyaaf rabbiif galata galcha. Yuunivarsiitiin keenya yeroo yaada kana yaadu akkasumaan siidaa kaa'u akkasumaan maqaa isaa dhoofsuu hin ta'in dhalooti qubee dhalooti har'aas jirtan kun wanta artistiin kun hojjechaa ture yaadachuudhaan isinis kana galaa godhachuudhaan akka ta'eef yuunivarsiitiin keessatti barattan kun dhugumaan hodhatee kan hojjetu saba kana keessaa kan madde Haacaaluuf dhaabbata kana wantooti wal fakkeessan waa hedduun akka jiraatan akka hubattaniif waan ta'eef gammachuu isiniif qabu ibsaa dhaamsan isiniif qabus dhaama. Sirna yaadannoodhaaf moggaasa maqaa kanarratti qabsaa'onni Oromoo gameeyyiin argamanii kan turan yoo ta'u Piroofeesar Mararaa Guddinaan durataan Koongireesii Federaalistii Oromoo KFO'dhaan seenaa qabsaa'aa qaalii Oromoo artisti Haacaaluu Hundeessaa yaadachiisuudhaan gumaachi Haaceen qabsoo Oromoo keessatti taasisan qaama qabsoo Oromoo keessaa isa tokkos jedhaniiti jiru. Iddoo baay'inaa deemu ijoolleen sirba Haacaaluu nuun jetti. Sirba Haacaaluu kana immoo daqiiqaa 5:06 sirbisiifne nama 5,600 qabateetu namni nu dachaa sirbichi immoo maaliin kan nu nyaatu nu keessa jiraasa jiru sana gaafa sana Haacaaluun akkatti du'a wajjin akka inni jiraachaa ture gaafa sana nuugalee jechuu kooti. Nama booddee Ameerikaatti argeen ture Haacaaluu. Hiriyoonni isaa Haacaaluu geggeessinaa gorfiftaannaan jedhan eessa dhaqannaa biyyatti deebi'aanaan jedhan lakkii gurbaa kana gorsa otoo asuma ture wayyaa ba'ee sanatti hin fakkaatu jedheen jennaan ijoolleen innaa gorsan biyya minxaafii lafa na hafee na kabajee na simate keessa saayinii dhiqaan ta'u Ameerikaatti hafee jedhee didee gale isas na yaadadhaa jechuu godhe. Inni dhumaa garuu gaaf tokko naan taa'e ilaalu Haacaaluun ennaa miilee maddaraashitti ennaa sirbu argeeni ennaa nigeeraaru argeeni asitti namneen gammadee jechuu kooti. Egaa kanuma isinitti immoo barbaada. Haacaaluun akka nu biraa deemitti deemeera bar tokko kana caalas Haacaaluun hin kabajame jennee tamanna warra asitti na waameesii ulfaadhaan jedha seenaan kunis seenaa qabsoo Oromoo keessatti Haacaaluunis seenaa qabsoo Oromoo keessatti iddoo guddaa qaba.
Universitin Rift Valley dam kampasi sajiran kesai satoko maka gotoro modam artistik alim Hachalun desatin moga sudana latti samom mati kapsak alim artistik Hachalun desatif karshi miliona taka gumacha tazi suisatifim dabalatanamum awardi Hachalun desabira sakadabatu imeti jiram. Malak amal gitan karshi miliona toko gumachera kun kantaif itin jal kapsisu malet itu ruwan intanef aga lubu la faraj ruti university rift valley amma jolen artistika na bakka ga ga niti duka jira kun itin jal kabaf karshi milioni toko itin abratani gumachinira kambra guya bori kase kanundaun samir kanau foundation artista calundesa award jedamu wagga waggaatiin maqaa foundationii kanaan maatiin artista Hachaluu Hundeessaa barattoota ga'umsa qabaatanii harka qal'inaan gara dirree barnootaa dhufuu dadhaban sadarkaa isaan barbaadan irratti waggaa waggaan bilisa barsiisuudhaaf nama lama lama murteessa irra waan ta'eef isa kana immoo foundationii maqaa artistii kanaan hundaa'uuf gumaacha. Matin kapsawa kali oromom artisti Hachaluu Hundeessaatis sirna yaadannoo tifi moggaasa maqaa kanarratti argamuun qaaliin oromoodhaam artisti Hachaluu Hundeessaam saba isaarraam hojii akkanaati eega jedhaniiti jiru. Sirna kabaja guyyaa yaadannoom wareegama artisti qaalii oromom Hachaluu Hundeessaatiif moggaasa maqaa kana irrattis qabsaa'otaafim dhaabbileen siyaasaa oromom maatiifim firoottan qaalii oromoodhaam akkasumas ammoom hawaasni yuunivarsitii Rift Valleetiifim keessummoonni kabajaa hedduun argamuudhaan sirna yaadannoo olaanaa artisti Hachaluu Hundeessaatiif taasisaniiti jiru. Manni barumsaa bultii addaa Najjoo godina Wallagga Lixaa aanaa Najjootti birrii miliyoona 200 fi miliyoona 72 waliin ijaaramee xumuramuudhaan tajaajila kennuu jalqabeeti jira. Magaalaa Najjootti mana barumsaa bultii addaa Najjoo birrii miliyoona 200 fi miliyoona 72 waliin ijaaramee bakka pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaadhaam obbo Shimallis Abdiisaa akkasumas pirezidaantii ittaanaa obbo Awwaluu Abdii dabalatee itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa obbo Fiqaaduu Tasammaa fi hoogganaan biiroo barnootaa Oromiyaa Dr. Tolaa Barisoo dabalatee keessummoonni biroo argamanittis eebbifameetu jira. Manni barumsaa bu'uuraa boruu magaalichattis ijaaruudhaaf guyyaa har'aa dhakaan bu'uuraa kaamuun ijaarsi isaa jalqabsiifamuunis gabaafameetu jira. Godina Wallagga Lixaatti piroojektiiwwan garaa garaa 576 birrii biiliyoona 2 fi miliyoona 8 hojjetaman keessaa 326 xumuramuudhaan tajaajila hawaasaatiif banaa ta'uunis gabaafameetu jira. Wallabdee daangaa Itoophiyaa fi Suudaan gidduu jiru hammaachaa dhufuu isaarraatii kan ka'e jiraattonni naannoo Alfaashaaqaa godaanaa jiraachuun gabaafameetu jira. Itoophiyaan ammoo loltoota Suudaan daangaa irratti ajjeefamaniif gadduu isees gabaafameetu jira. Girmaa Guddisaatu qindeesse. Head of Sudan's ruling sovereign council General Abdul Fattah Burhan visited Al-Fashaga. Dibden danga Sudan fi Ethiopia barotaaf ture amma dura humnoota warana biyyoota lamaanii gidduutti dhukaasa hama guddaadha jedhame kan hin keessummeessine ta'us uddamni yeroo adda addaatti dhalatu dabalee dhufee jira. Torbee darbe keessa ministeerri muummee itti aanaa obbo Dammaqaa Mokonnin mootummaan isaanii rakkoo Al-Fashaga karaa nagaa hiikuu filataa jedhanii jiru. Itti dabaluunis humni Sudan warana kaaba Itoophiyaa dhiyeeffachuun daangaa Itoophiyaa keessa galuun lammiilee Itoophiyaa buqqisanii jiru. Qabeenya isaanii saamanii jiru. Dubbiin kun mootummaa Suudaaniin balaaleffatamuu miidiyaaleen Suudaan kan gabaasan. Ibsa mootummaan Itoophiyaa kaleessa baasanis mootummaan Suudaan gochaawwan haalicha harbeessan kan warraa of ittisa jedheen abdadhaas jedhanii jiru. Itti dabaluunis mootummaan Itoophiyaa taateen tibbanaa kunis walitti dhufeenya uummattoota Itoophiyaa fi Suudaan gidduutti hundee fageeffate balaarraa buusuuf kan itti yaadame ta'us himamee jira. Kana malees taateen kun kan Itoophiyaa daandii nagaa fi misoomaa irraa deebisuuf kan qophaa'edha jedhee haa ta'u malee mootummaan Itoophiyaa duudhaalee garaagarummaa jiru karaa nagaatiin hiikutti ammas ni amanaa jedhee jira. Waraanni kaaba Itoophiyaa dhalatee guyyoota muraasa keessatti raayyaan ittisa biyya Itoophiyaa daangaa wal dhabsiisa naannicharraa loltoota isaa baase. Humnootiin Suudaanis qaawwaa kanatti fayyadamuun humnoota isaanii bakka waraana Itoophiyaa gadhiisee bahe qubatan kanaan walqabate lafti Itoophiyaan barootaaf kan kooti jettu harka humnoota Suudaanitti gale. Ergasi mootummaan Itoophiyaa irra deddeebiin humnoonni Suudaan daangaa qaxxaamuruun lafa koo keessatti sochii waraana gochaa jiru jechuun
himacha bate jirtim dubbi himam minister haja la ethiopia drani ambassador dina mufti jota dra ibsa media lif kennenin omnonni sudan danga ethiopia kesa senani sochi jaba gocha jiru jachun dubbatani trem nanicha wulitu buin serra hambisuf jacha ethiopian yala jiratus obsikun danga qaba jachun dubbachun isanisi kan yadatamudam rakojru marin hikufis haldren jelqaba motuman ethiopia kae Humnoonni Sudan lafa qabatan gadhiisuu qabu kan jedhudham. Sudan gamasheetiin lafa erga waraanni kaaba Itoophiyaa eegalee qabattee gadhiisuu fedhii akka hin qabne garuu ammoo Itoophiyaa waliin waraanatti galuufis fedhii akka hin qabne ibsaa turte jirti. Sudan Alfaashigaarraa lafa taakkuu tokko akka hin kennine hoggansi waraana biyyatti Major General Haider Al-Tarif dubbatanii turan. Sochiin waraana haaraa leenjisus adeemaa akka ture miidiyaaleen biyyatti gabaasanii turan. Sudan daangaa Itoophiyaa awwaliin qoddattu kiloomeetira 700 ol dheeratu keessa naannoon Alfaashigaa jedhamu biyyoota lamaaninuu akkaan barbaadamaa jira. Qonnaan bultoonni biyyoota lameeni daannicha qabatanii argaman lafa qonnaaf mijataa naannoo isaanii jiru babal'ifachuufis fedhii qabu. Alfaashigaan lafa qonnaaf mijataa gama Suudaaniin lixa Gaadaariifitti lafa argamudha. Lafti kun lafa oomishaaf mijataa sikir kiloomeetirii 250 kan bal'atuu fi heektaara 240 kan ta'udha. Qonnaaf mijataa kan isa taasise ammoo laggeen akka Atibaara, Seetitii fi Baasilamaan jedhaman gidduutti argamu isaati. Biyyoonni lameen amma dura lafa falmisiisaa kana irra deebiin daangaa isaa sararuu fi waloon piroojektoota misoomaa irratti gaggeessuun qonnaan bultoota gargaaruuf walii galanii kan turan ta'us hojiitti hin geeddarre. Kanuma wajjin wal qabate Suudaan loltoonni koo 7 kan ta'an loltoota Itoophiyaa na jalaa ajjeefamanii jiru jettee yoo himattu, mootummaan Itoophiyaa ammoo loltoonni Suudaan daangaa cabsanii seenanii waan turanii fi yeroo sanatti ammoo waraanni loltoota Suudaanii fi milishoota gidduutti ka'ee jira. Sababa kanaan ammoo loltoonni Suudaan ajjeefamuu danda'anii jiru. Du'a loltoota Suudaaniif ammoo gadda guddaatu nutti dhagahamee jira jechuun mootummaan Itoophiyaa ibsa galgala kaleessa baaseen beeksisee jira. Ajajaan waraana Suudaan kan ta'an Leetenaal Jeneraal Abdul Fattaal Burhaan waraana isaanii kan daangaa Itoophiyaa irratti argamu guyyaa kaleessa daawwatanii jiru. Daawwannaa isaanii kanaanis loltoonni Suudaan ajjeefamuu isaa erga dhagahamee ta'uu isaas miidiyaaleen kan gabaasan. Dabalataan mootummaan Suudaan ambaasaaddara ishee kan Finfinnee jiru gara Kaartuum akka dhufu ajaja dabarsitee jirti jechuun Al Ayn gabaasee jira. Oduuwwan maddeen beelaatti arganitti dabarra. Godaantotni Liibiyaa keessa jiran rakkataa waan jiraniif gargaarsa barbaadu jechuudhaan gareen doktoroota daangaa maleeyyii gaafataniiti jiru. Godaantotni Liibiyaa keessatti danqamanii jiran Ameerikaa kaabaa fi Awurooppaa dabalatee biyyoonni naga qaban eegumsa akka taasisaniif gareen doktoroota daangaa hin dhugguramne gaafachuu isaanii gabaafameetu jira. Kana malees kanneen haala hamaaf saaxilaman kunneen hatantamaan Liibiyaa keessaa akka baafamanis gaafataniitu jiru. Kunis godaantotni achitti danqamanii jiran karaa achitti ittiin ba'uu danda'an hedduu banuu akkasumas karaa ittiin baaman kana akka mijeessanii fi akka jajjabeessanis gaafachuu isaanii gabaafameetu jira. Bakka bu'aan doktoroota daangaa hin dhugguramne akka jiranichi erga bara 2016 as Liibiyaa keessatti gargaarsa dhala namaa kennuu jalqabame as kanneen manneen hidhaa keessa jiran dabalatee godaantotni eegumsa gochuudhaaf carraaqaa jiraachuunis gabaafameetu jira. TV5 irraa oduuwwan isin bira gahaa turan xumuramanii jiru. Qophiileen keenya hafa namoota fufu nagaatti.